Dhiisi, anaa waliin tuqin. Wallaahi si dhimma kanaaf biyya kanaa ba'a. Lakkeen. Wallaahi nan obsee Haliima naan hamman gadisee. boo'in hayyee mucaan kee sababa ID qabameemi. So hin hojjanne jarrirraa beektaa, jarri gaaraa hin kasalte ta'ee intinaa keessa leeberiitti dawwalee jennaan hin jiran, jara rabaa kunu kadhatanii barbaadi boossee mataan uraafteetti nuyyuu mataa sochooneera naa jedhaniini. Wallaahi mataan koo nagaa miti, hojiin deebi tokko jedhan deebi lammeessaa hojjechuudha, mataan koo na dideera amma bartee. Wallaahi amma bakka lubbuu koo balleessu nama dharashaarra jechuudha bartee, akka mucaa kanatti guddisee yoo naan ga'ee na dhalmoo bilchaattuu dhabeen na gubiyeedha. Qoy, mucaa kee siluma gaafa waggaa 20n barumsa irraa baastee as fidu dubbiin badee ammaan boo'in boo'in dhaggeeffadhu Haliima, boo'uun furmaata sii ta'uu hin danda'u. Gara furmaataa deemi. Ati biyya Dubaay keessa jirtaa, mucaan kee biyya Dubaay keessa jira. Mucaa kan ammoo kan barbaachisu lubbuu namaatiin miti, maallaqa kaffalanii baasuudha, akkasii qaraamaa irraa kaffaluudha isaa malee wanti biraan jiru bar. Eenyuun? Waan qallaalii wayii. Ayyi, ati mana kontoraataa jirti. Okay, ati mana kontoraataa jirti. Namni Itoophiyaadhaa mucaa sana fide eenyunni? Najjaash jedhama, majammaraan kan fide jedhe. Fidee Ayyee sanyii ittiin kanatti kenne. dubbatteetta Birrii sama kuma mubeen 50 ittiin fudhatan dubbataa irraa. ruumi. Ijoollee fidee ittiin ga'ee 50,000 50 fudhata. Sanyiidhaan fidee ijoollee ga'ee. Gurbaan dhiyaachuu dideera. Gurbaan gati dhiyaachuu dideera. Dhimma kana taamiraatu seera biyya kanaatiin nuuf fitaa. Bor Habiibaa biratti wal argina geessanii ishee. Akka boru afaan keessan hin banne, boru Habiibaattan geessiseetti Okay. bengeessa. Ilmaan si amma gatii dhabe isin biratti. Habiibaa biratti. Wallaahi an immoo gootii wal dhabeen jireenyan fedhu. Wallaahi rabbiin una jira, hin duuni har'an barbaadu, an siqaayii argeera biyya kana irratti yeroo sinnaan beektanu malee. Abbaattii baan ilmoon ijoollee lamaan kophaa koo guddisee biyya namaa naanna'ee jechuudha. Caammaan namaa gadi hin godhu, uffannaan namaa gadi hin godhu. Ijoollee kootiif jiraadhan jedha gisee hunda. Baree namaa nan mararu, qabeenyi namaa nan mararu. Jireenya ijoollee kootii. Yaa amaanoo koo. Atamman boo'ini boo'urraa furmaata gara furmaataa godha ija. Obboleettiin kiyya mube, obboleettiin kiyya gaafa Dubaayii dhuftu wallaahi akka kana jechuudha, biiroo nan karaattatanii dallaalii maallaqarraa nyaatee waa meeqa taatee keessaa baate. Kanaafuu malaa fi bilaatiidhaan ni baata sii galee, biyya seerri jiru mootummaan immoo ilmoo keetti waa tokko gochuu hin danda'u. Ati boosseef immoo furmaata fiduu hin dandeessu. Gara furmaataa seeratu jira. Sii galee kan ittiin dhufeetu jira. Jarri kun dallaalaa. Dallaalli immoo biyya sana rakkoodha. Dallaalli immoo namni mootummaan kamuu dallaalan balaaleffata sii galee, gara kamiinuu nama wallaahi isin tintinii jedhe malee nama hedduu intinii gochuu dandeessani sii galee. Kanaaf ati hin boo'ini, obsiisa bari. Isi garaan ilmoo baateen obsuu akkam ta'e, toon nan obsa jedhe, nan sun nan obsa jedhe, na didee malee nan obsuu wallaalle. Wallaahi guyyaa rabbii bo'aan ool dhalaa qursii nyaanne misii nyaanne namantaa. Hin boo'ini. Bakka. Imimmaanii Haliima, imimmaanii bu'aa wayiin fidu waan ta'eef hin boo'iniiti, du'aa'ii godhii fi wanti godhamuu qabu yoo jiraate gara birriitiin gargaaramee mucaan kee ni ba'a yoo ta'e, wallaahi si waliin jirra. Uummanni si waliin jira. Guyyaa tokko ilmoon koo rakkina si dhaga'uun barbaadu ani guyyaa Abshir. tokko. Abshiraa, hin boo'ini. Ay, yaa rabbii koo na Wanti jiraatin gargaaramu duniyaarraa yoo jiraate kanaan booda. Taamiraat, maqaan kee nama saartu nama na jalaa sirrii kaasuu didde. Wal saalfannaa sanyii, bor garuu mana Habiibaatti wal saalfanna. Mana Habiibaa sin naxxaa, viidiyoo sin baata giddii kee jechuudha. Wal saalfanna ishee. Mubarak, salaam alaikum. Waalaikum salaam. Wanti godhamu utuu mana Habiibaan dhaqiniyyuu karaamaatirra jira ta'a, karaamaarraa kaffalanii onlaayiniiyyuu taashiiraa isaa haaromsuufii qabu. Utuu jarra ashaaraa irraan fuudhin. Ashaaraa ijaa irraa fuunaan addeebisuun hin danda'amu. Ashaaraa fuudhameera, obboleettii koo lakkoofsa qabda. Isuma sirreessuu fuudhuu deemne tokkummaa. Isin mube mana intaloo sanaa yoo deeman malee isin Oromoo waa gochuu hin dandeessanu asitti. Inni fide eenyunni dallaalli sun gaafatamuu hin danda'u, seerri hin jiru. Mee obsiiti tasgabba. Natti No, caffara. seeratu jira sii galee. Seeratu jira, heeratu jira. Kanaafuu obsii, waan taate himadhu. Obboleettii. Mucaa kee dallaalli birrii meeqa harkaa fudhate? 280,000. 280,000 fudhatanii biyya kana sii fidaniiru moo siin finne? Fidaniiru. Maaliif akka waa hate moo waa balleesse moo akkamitti qabamuu danda'a? Dhufee ji'a tokkoof torbiitti hojii galchanii giddii meeqaan taa'uun dhumni ani ofii of jijjiiree maatii koo jijjiiree dhufee fayyisala meeqaan ji'a tokkoof torbiitti hojii galchanii ana hojii galchanii kaanu. Gootee boossaa. Tasgabbaa'ee akkas jedhu bakka Wallaahi marumaan goona dhabe Mubaarik. Wallaahi rakkinan keessa guddifadhe kophaadha. Gatii ilmoo kana jennaan. Abbaadhaan adda baanaan namni nama hin jaallatu ilmoo Maatii koo namaata itti dhamaata. Waggaa 15 Yoo abbaan adda- keessa teesseeti. Wallaahi waggaa 15 baaranii waggaa 5f ji'a 7 taa'e Dubaayin kun waggaa 6 Suudaanii waggaa 4f Mucaan ji'a kee umuriin 5 isaa taa'e. meeqa? Umuriin isaa waggaa 20. Ishii fidattee ilaala. Mucaa waggaa 20 qabdi. Namni kun silaa. Namni kun utuu ofii alabaa taatu. Dhiisii jedhamtu dhala. Ishii mucaa kee akkamitti qabame ishii? Mucaan angoo dhufee hojii wayii galchanii geessanii sunumaa geessiin na galchee mucaan maafan ta'a ji'a tokkoof torbii taa'eeraa jedhee dhufee gale ji'a ja'affaa gaafa 22 dhufee biyya kana. Dheengadda galuun isaa jechuudha. Amma hojii kana geessanii fala meeqaan geessanii galchanii meedikaala dhaqee hojii kana dhaqee gale. Innaan ishoo bakka meedikaala dhaqee ittaan jedhe dhaqeeraa jedhe. Afaan immoo jara ijoollee jara dallaalee kan kee itti himi waa hunda sitti himanuu malee indiitti waan ta'e itti naariin biyyi kun zeegaa adda addaa wal keessa jiraan jedhee itti hime waa hunda itti hime ishii jedhe. Amma hojii kana yeroo galee jedhu hojiin kun ta'uu dide distii dhiquudha. Saga nama sa'a 3tti dhaabate amma halkan sa'a 3 dhaabata. Mucaan immoo kulaalitii dhukkubsata. Kulaalitii isaa fayyaa miti biyyumatti jechuudha. Dhiiga boolaa isaan naqabee jedhe kulaalitiin isaa kun jechuudha. Namni kulaalitii hin qabne hin jiru. Anuyyuu nan qaba mataa kootti. Wallaahi dhaabii guddaa on dhaabate na dhukkubaa. Miila koo itti seena dhukkubaa nama ta'an kootti jechuudha. Amma achumaanii dallaalichatti dawwalee hojiin kun naata guyyaa 8 qofa hojjete hojii sana. Naa ta'aan jiru. Kulaalitiin na dhukkubaa jira kunoo miilli koo na ta'e dhaabiin dadhabee hojiin socho'u na galchaa hojii asii socho'u kamiinuu haa ta'u as keessa illee haa ta'u jedhe beektaa. Achi bahee hojii sanaa fuudhee namicha bangaalee achii fuutee maal gooti sin qaxxaa Abubakiriin nan qaxxaa jettee achii fuutee geeyitee mana algaa ona wayitii geeyitee gattee mucaa kana bartanii jarri algaa sun maal godhanii mucaan bultii 10 fayyaa nyaata waa tokko kan hin qabne eddee nyaatu hin qabne bangaaleen sirnaan nyaatte namni san kennu mucaadhaa bartee. Jarri mana algaa sana keessa hojjettu jechuudha. Isa nyaatte amii ta'e dhaqi nyaadhaa naan jedhe. Annatti dhihoon jiru, ani eddeenaan jiru eessa jedhama, intinaa jedhama, algiin jedhamti eddeen jiru, gaxarii macarrashaan jira. Maaliif? Kaayyoowwan koo alaamaa koo nan beekaan ilmoo kootiif hin jedha dhabbas ta'ee boris ta'ee jechuudha. Igalee amma Qabamuun isaa. Qabamuun isaa. Hojii sanarraa bahee guyyaa 10 mana keessee kaatee jarri algaa sun yookiin foolositti mucaa kana kennaa irraa kottuu fuudhi mana kanaatti namicha dawwalte bartanii ala mana hoteelaatii bahu jechuudha. Isinii galee maal godha namichi kun achii fuudhee geessee Dubaayii deeraa geessee manneen foolisii keessa geessee galchee mucaa. Waraqata immoo ofiif hojjette jarra sun jechuudha jarra walaa sun waraqaan iddoo walaa jira laa ammas taanaan. Geetee achi galchee achi daqiiqaa suuparmaarkeetii geessanii galchaa makiinaatti naqanii akka nama buna funaansaa biyya biraa dhaqu beektanii maqaan namni waa hunda jira. Akkas geessanii nu geesse jedha. Nu nama 5 geessee na qofa keessaa fudhattee. Ishii. Namni akka jaalala deemtee geemii jettee beeksisaartu. Hello. Najjaashi. Mube Najjaashi. Najjaashi sanyiitti dawwaltee nuuf fiduu dandeessaa? Duubaa biyyaa naan seen hin qatu. Sanyiitti nu dawwaltee nuuf fiduu dandeessaa? Ayyee macarrashaan isaa meeqa lakkoofsanii? 63. Gawwaama qoyyaa. Dubaayin hin jiraa jinni hin jiraa illam. Hin jiru wanta kana jedhamu. Dubartiin haadha keenya dubartii obboleettii keenya. Itti dawwallaa yoo dhufe inni dhufa inni footee immoo Abiibaa biraan geessa laqee. Warra jala deemtanii immoo geemii geemeettanu geemiin jinniin isin qabu. Dhiisi koomentii jira. Waa afaanii si baasuuf please hin dubbatin ati koomentii ilaalte. Taphattaa ora. Haasa'u. Halima dubbadhu amma. Abeet. Halima qoy. Amma hojii kana Qoy sanyoo. Okay, soccer market.